Mallattoo sihrii jaarsi jaartii ufii haa gadhiisuuf dalagamee fi waan ittiin uf tissituun siif hima. Mallattoon isiin tokkoffaa mashaakilu rizqi wal amal, rakkoo hireetii fi dalagaa qabaatuu namtichi sun. Waa wahiin dalaga yoo jedhe wanti sun isaaf hin ta'u. Lammaffaan alkhisaam wal jidaal, waliin ooduu fi wal mormuu, wal fixaa ooluu manatti. Sadaffaan rakkoo gadaamessaa qabaatuu, isii gadi waraanaa, akkasuma san marsaan laguullee yeroo isaa gadhiisee itti dhufuu, ka duraaniin bulii 29tti itti dhufu bulii 15ffaa itti dhufuu. Inni afraffaa isaa fi isiin yoo walirraa fagoo jiran akka malee wal jaalatuu, akka malee wal yaaduu, yoo wal qunnaman ammoo akka harreen bineensa jibbitutti wal jibbuu. Inni shanaffaan mana keessaa hafuurri ajaayaan argamuu, eessaa akka dhufe hin beeytu. Wanni akkasii argamuudha. Inni jahaffaan ammoo mana keessatti raammoon baay'atu, keessattuu gubanii manaatii fi akkasumas mataa isiin raftu keessaa yaa'aa oola raammoon kun. Wanti sihrii tanaan uf tissituun ammoo suuraa Xalaaqii qaraata. Bishaan baaldii tokko fudhattee marraa 7 irratti qaraata, garatti dhuyda, guyyaa 7f qaamaan dhiqatta. Waan garatti nyaattu ammoo maankaa guddaa takka fudhatta damma adii. Qoborichoo qusxii kan jedhamu maankaa sukkaaraa walakkaa fuutee walin laayxee garatti nyaachuudha. Kan kanarraa hafe qaamaan dhufuudha. Bilbilli keenya porofaayila jala jira.